magala na kam dira khani gara bedi bedi mali ke malo bachare kana sarra kare ni mun tabar bachaf de me kamna wumtichis mu mali da kanjeru wajin kan ilaluta mali fide ne bakkar imit maltunu udati kanjeru amma dumat numor do fanjada akam dirtu naga kisani alhamdulillah tarabno ቪዲዮን ከኛ ካናፈካታ ማልተከኑ ሙደቴ ማልተከታይ ማልበርባቻሊ አካዴሚ አንገርማት ዮኖ ዶፍተን ኡምቻዋን ወጅን ኢላሉታ ማልበርባቻላ ሲጋኔ በድሌ ኩትኔ በድሌ ራጮራ ዴምኒ ጮራ ከሰቱ ማልተከታይ ማልበርባቻ ዴምኒ ከንጀሩ አንገርማት ኖርዶፋ ከረ ቪዲዮ ነቀምቲ ረዋጅራ ና ካራባይ የኔና ደምኔ ማሊፍ ደምኔ ማልበርባቻ ደምኔ ካራት ስሙ ወልቶ ነው ደምኔ በከከና ነማ ሻንታኔ ለከንቴኝ ካሪት ባይየድማ ባይረክ ሳትረይ ኩማቴ ትገኝራ መኪና ገይ ሰጋፈን ተዋ ሰባይ እንጃለዱ ና ሱብሲሲያቶሪ አኩመቴት በከካ ነብ ለክቱ ጅርቱ ጆሌ ነቀምቴ በከካ ነው ባይዘ ወይ ነብ ንባይ ረክኒ ማና ምናምን ሲረክሱ ጅራተኒ በከካ ነው ኩኑ ለፍት ፍሪዳ አደወር ባደል እንት ደም ደኒ ማነዛ ረሱልንስ ነብ ንዋን ሲንጋፈቱ ጅራነት ተፈካቱ ለጉ መሰይቴ ሞከንዴም ነው ጋራብ ይተው እቹ ካራዴም ባይድ ሞንታው እንደ ኡልፋት ተቆረ ባይይ ወንበሪዱ ዱባረ ነማሸንቴን ታኔ ደከንቴኝ ባየረክሳ እና ካሪቺን ኡሙ ባየዴም ነው አማካረ ሁንደዴም ነው ያ ካራት ምንድነው ባይንጅራ ሙድነ ጆላሉ ፊሞ ሃንገር ማች ኮርዶ ፉት ሲራይጋ አቹማን ሞ ቪዲዮቻ ላይክ ካንንጎን ላይክ ኮቻ ሰብስክራይብ ኖርፍና ጉፍተ ነብና ጉተኒ ሞ ባይነ ሲንጃለና በድልልኝ መናራ ወገለይውኒ ላከነኛቹ ካራባን ኪሊብ ነብ ሪንቀመልን ቶሬ ፓስወርድ ይኮ ሞከላል ሄ ብሪሜ ከምባሰንም ነገርተን ኮሜንት ረተና ባሬሳ ብሪች ብሪጠንም ባሰው አንቴፍ አቺካራ ሚሳኛቹ ሲኔ ሚዛን ሀጀ ጀሚቱሬ ባ ያተከነላላኒ ቡጋ ለፌላ ወድዋቅ ክሊቶ ኩፍቀይ ተቆዳ ለፌ ሰዲጋ ባጫ ኩኖ በደለይ ከሰው ሊጋሪ ጃውን ጃቱሬ መሲደ ሲኑፍ ቶሬ እንዘኒ ሳቲኑ ትዴም ቶሬ ኩላስ ቴሌፎነር ካበዴ ጆን ጃን ቶሬ ያ ወደኛ ኩዋነ ወላገሬ ሲማናራት ዴብኒ መናራ ዳርጊባኔ ቦዳ ኩን እርግጮራ ሲኔላ ጮራ ሲኔ መሲደን ገሌ ጁማ ቶሬ መሲደን ገሌ መሲዳ ኩኖ አክስቲ ማነፍንጫኒ ዴምኔ ዴብኔ እና ማሲኑ ኩን ማሲዶ ባዬ ጉዳዳ ጆሊን ወጋሶ ዶሚ ተኮ ከይሰቲ ካን ሐፈዘን ይዳ አለን ወጋሶ ዶሚ ተኮ ፈዘረ ሐፈዙ እንገለይ ሰገኒ ኩንጉያለ መፋዳ አቺ ቡሌ ኦሌ ፓርባቻ ቲፉፍኔ አማለውም ቻርገቹ እንደንደኝ አስኮ ማነ ጎደኛ ማነ ያኮም ቡሌ ፓርባቻ ካኔ
nu mandara keessa cuuraa jira. Hin jiru. Barbaannee dhabnee hin baane gara saatii afurii keessaa gara saatii boonnee barbaacha itti fufnee hin baane aspaaltiitti baane kunuma siidaa jala taa'e aduun akkasitti na bu'aa ture. Hin obsamaa masiidaa galee masiidaa kana galee garuu kan baay'ee natti tole wanta kanadha. Nam tokko wadurri godhatee booda wanta jechuu qabu achumatti barraa'ee taa'ee jira. Masiidaa baay'ee galeera nagar. Wanti barbaachaa turre kana fakkaata kunuun mucaa xinnoo kana akka laallan obboleessa kooda qiraatiidhaaf erga biyyaa bahee tureera. Mucaa xinnoo kana isa barbaachaadha kan guyyaa lama kan nutti fudhate akka carraa ta'e mucaan ammoo wajjin laaltan kunillee naa fidee jira. Motoraan naa fidee bilbila nuu kaasuu didanii guyyaa lama faaratti kaasanii fudhadhee masii dagalee faamilii faana wal qunnamsiisee bilbila haasofnee achi masiida keessa turre kunuun mucaa kana kan laaltanu magaalaa Jimmaadhaa ba'eedha kan achi coora qaraatiidhaaf deeme kana barbaachaa turre guyyaa lama guutuu waan guddaa eegaa turtani miti. Kanumadhaa wal qabannee baanee kanan barbaachaa turre guyyaa lama magaalaa naqamteedhaa ka'e kan beddelli darbee cooraa darbee cooraa keessa baadiyyaa deemnee achi hin arganne gaddeebine. Kaaffee fudhadhee galee akkasitti dabarsinee yeroo keenya ennaa kana barbaachadha. Guyyaa lama kanatti fudhatee baay'een turre hamma tokko wajjin dabarsinee homaa gochuun danda'amu yeroo dheeraa qabaachuu hin dandeenye ture. Akka hin deemin argadheera osoo ta'e sa'aatii dheeraa wajjin dabarsuu dandeenya yeroo hin qabu guddanyaa kuuf dhiisee wanta godhamu wanta barbaachisu godhee achumatti dhiisee hiriyaa kootti laadhee ofirra hin deebi'ee kanaaf wanta barbaachisaatti godhi fedhee galuun qaba. Karaa naqqamteetti karaa naqqamteen dhufee kunuun magaalaa cooraadhaa ba'aa jirra. Magaalaa cooraadhaa hin baane kunuun magaalota adda addaa kunni karaa naqqamteetti deebi'aa jirra. Magaalaa kana hin beeku warri beektan jirtu beektu taanaas koomeentii irratti na barreessa. Yeroo baay'een biyya deddeebiin beeku adduma tokkoon ta'an magaalaa naqqamtee gallee duwwaa shan fatii masjiid makiinaa mana koo bukkee na dabarsee duwwaa shan hin ture achi baajaajii qabadde ofirra hin deebi'ee nan galee mana koo dhufee kilaasii koo banadde nan seenee bilbila qabadde ture akka carraa. Kilaasii koon seenee dhachuun biiroo godha. Amma danda'utti istiidiyoo mataa godha. Kunoo kana fakkaataa nan seenee suma asirratti ilaaltanuu bilbilaa sa'ee baay'ee dadhabeen ture shaawarii galuun qaban ture nan ba'ee. Baay'ee dadhabeen ture karaan baay'ee fagu baay'ee dhugaa nama shaniin umbarii dudduubaa teenyee dhufnee dudduubaa na dhukkubaa ture. Nan ba'ee shaawariin galee nan dhufee akka namaallee daraatiin qabnu kan maal goonee nan ba'ee beeleen ture mana nyaataa deemnee ta'ee jechuun manuma keenyaa irraa misaa nyaadhee guyyaan keenya kana fakkaata ture. Ennaa dhumarratti wanti nu mudate hin jiru karaa xinnoo sodaachisaa ture akkasitti obboleessa koo argadhee achi as deebi'ee ennaa viidiyoo jalqaba laaltan immoo wanta biraa miti. Viidiyoo dhuma tokko tokko hojjechuudhaaf kan waraabamedha malee wanta biraa miti. Meeshaan tokko tokko jira turanii inni akkuma jirutti taa'ee akkas akkas jechuu hin danda'u garuu kanaaf viidiyoon keenya kana fakkaata warreen wanta guddaa eegdanii turtan dhiifama. Viidiyoo kun laayik naaf godhaa sabiskiraayib warreen goone godhaatii kana booda wanta biraadhaan riyaaktiidhaan wal agarra. Ammasitti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Asin hin jaalladhaa. Salaam.